Har'anan dubbadhaa seenaa darbeen kaasaa biqiltuu todhumtee lammii yaadachiisa halkan rafeen buluu hirriibaa na kaasaa lafee obbolaa koo bishooftutti cabdee abjuun agarsiisa. Ilaamee bishooftuu takka na dhagahii waan anan siin jedhu ormaa wajjin taatee biqiltuu todhugdee an homaan dubbadhu. Isa narraa nyaattes gumaa sin gaafadhu asiis kooti jedhee eeganaa amanee asin lakkaawwadhu. Yoo asin deebisiin gumaa jaallan kootii anis sin gaafadhu garuu an lammataa marga jiidhaa qabxee sittin irreeffadhu. Lafee koo caccabee dhiigni dhangala'ee yeroon gangaladhu teessee mana laaltee yeroo sitti iyyadhu asitti irreeffatu sirratti hin deebi'u waan anan si gaaffe hingaan deebii argadhu. Ilaa hiriyaa koo ilaa meedhala koo ilaa yaa harmee koo ilaa yaa abbaa koo falmatuttan jiraa an hifadhen jenne irbuun si seene san ayyoomuun daganne takkaa kolfeen beekuu nyaadhee garaan quufne si awwaalee galee an hirriiba rafne abjuu koo dhugoomsee hammaan argadhuttuu waadaa waliin jenne. Buuhee mankaraaree an ergaan si dhabe taa'us natti hin tolle jireenyan dadhabe maaliif natti qoostuu oollan bitaa mirgaa an koodee koon dhabe ilaa yaa tiruu koo silaa an si dhabe si duubatti hafuus buruun si qaqqabaa awwaalcha keetirraa siidaa seenaa dhaabe. Ilaa yaa bishooftuu si ati gaafsanii titiifsi gubbaa maali waabeen suni maaf ofitti qabdee si ati gaafsanii gaaf tokko simattee tokkitti masanii gaafuma simatte biqiltuu too hunda na jalaa ciranii harmee teessee boossuun dhaamsanaaf gahaanii deessee koo naaf obsi karaa bu'e'anii lubbuun na balleessaa akkamittan nyaadhaa irbuu jaallawwanii ilaa yaa bishooftuu wantan jedhu ani imaanaa kennadhe jaallan wareegaman sababa keetinii tanaaf hin dagatin si gaafachuun oolu waaqa tokkichaani waan kiyya siin jedhee tasa lakkaawwadhee sirran dhaaqon. Ilaamee dhalee koosii ati maal taate waadaa saba keetii martee biraafatte akka aadaa keetii lammii keetii wajjin irreeffatuu buute singalnuun jettee bishooftu nu gante salaaman dhala koo har'a koon na nyaate yoonan guca argee yoo ibsi jiraate seenaa keenan kaasaa na jalaa hin haftu akkatti dhokatte. Awwaalee galee an jirutti hin jiru ol deemee gad deemee dadhabee jaawwaru asiif achi fiigee osoon ija hiru gumaa keetan gaaffa maal naan jedhan laata kan dhugaa gurguru kaayoon koo tokkollee galma naaf hin gahu na gubate turu. Ilaa yaa seenaa koo ilaa yaa hawwii koo ilaa biqiltuu koo ilaa yaa dhalee koo an gumaa kee baasuuf fidhadhe dudda koo ani manaa bahee kaayoo koon barbaada dafaa yaa lammii koo yoo karaatti hafee sadaraan barbaadu ani awwaalcha koo warri na duubaftan dhiiga qilinxootiin dhiiga bishooftutiin kennadhe maanaa koo fuudhaa naan qaqqabaa hadaraa dhaamsa koo ani guca argee sinan agarsiisaa lammii walaa yaamu atiis yaa urgoo koo waaqni dandahaadhaa ikiraasii tolchee siifaa araaramu atiis yaa bishooftuu hedduu galatoomi nagarsiisiin jedhee boolla tokkichatti bineensuma tokkoon lammatan nyaatamu.